Part 3 Respiratory System Histology by General Education dha. Kanaaf gara barnoota keenyatti itti deemna. Part 3 irra jirra. Har'a kan nuti ilaallu tiraakiyaa irraa kaasneeti. Tiraakiyaa irratti wantoonni istiraakcharoonni nuti argannu tokkoffaa mukoosaa qaba. Mukoosaa qaba. Mukoosaan isaa immoo epitheliumii fi laamina propria of keessaa qaba. Epitheliumiin tiraakiyaa maalirraa uumame? Pseudo stratified columnar ciliated epithelium or respiratory epithelium irraa jechuudha. Laamina propriaatti gaafa dhufnu loosely connective tissue dha. Laamina propriaan rich in blood vessels kan keessatti baay'atu, lymphocytes kan keessatti baay'atu, elastic fiber kan keessatti baay'atudha jechuudha. Mukoosaan isaa immoo loose connective tissue of keessaa qaba. Contain blood vessels, nerve, lymphatics kanneen kan of keessaa qabu maal jedhama? Mucoosa jedhama jechuudha. Scattered mucus and serous secreting gland are seen also. Scattered mucus and serous secreting gland. Mucoosa keessatti glandonni mukasii yookiin seerasii secrete godhan illee ni jiru jechuudha. Supporting layer illee fibrocartilaginous coat kan jennu ni jira jechuudha. 16 up to 20 C-shaped hyaline cartilage are seen in tracheal wall. Garuu immoo wanti isa adda godhu C-shaped cartilage'n trachea keessatti argamu, akka isa kan larynx keessatti argamu geengoo miti. Geengoo guutuu miti. Maalidhaa? Bifa qabaata. Jidduutti smooth musclesiitu jira jechuudha. Kana ni ilaalla. External fibrous layer or adventitia made up of connective tissue containing blood vessels and nerve. External fibrous layer or adventitia kan jennuuni maalirraa kan uumamedha? Connective tissue ujummoo dhiigaa fi nervii of keessaa qabu. Ujummoo dhiigaa qaba, nervii of keessaa qaba. Isa keessatti argama external fibrous layer or adventitia keessatti argama jechuudha. Kanaaf kanan isiniin jechaa ture kana masilsoonni ni jiranii. Masilsiin bitaa mirga naannee haala isaa to'atu jechuudha. Normal airway dha kuni. Akkasuma laayiningii keessa isaanii jira. Laayiningii jira keessa isaanii. Luumeenii ni qabu. Luumeniin isaanii immoo mukoosiidhaan, submukoosiidhaan, connective tissuedhaan, adventitiaadhaan kan hundumaan maal ta'ee argama? Surrounded ta'ee argama jechuudha. Kanaaf esophagasii gaafa laallu, esophagasii yeroo baay'ee folded mukoosadha. Mukoosaan esophagasii baay'ee foldedidha jechuudha. Foldedidha akkuma argitanii. C-shaped ring of the trachea. C-shaped trachea kana yoo argitanii, cartilage kana yoo argitan ni dhufa naannee bakka jiru hin gahu. Inni dhaabbata jechuudha. Jidduutti bakka itti addaancitu qaba jechuudha. Eshi trachealis musclesii qabna asirraa. Trachealis musclesiin jirti. Tracheaan immoo mukasii fi submucosa of keessaa qaba. Mukosaa fi submucosa of keessaa qaba. Trachea labeldi gaafa goon akkas fakkaata jechuudha. Hyaline cartilage, fibrinous membrane jira, hyaline jira, fibrous membrane, submucosal layer, mucosal gland qaba. Mucosal gland jira. Trachea hematoxylin fi eosin fayyadamuudhaan gaafa laalludha kuni. Kanaaf respiratory epithelium ni arganna. Akkuma argitan mukasii ni arganna, lamina propria ni arganna, submucosa ni arganna. Trachea kana fakkiisaa akkuma dura isinitti himee. Kanaaf trachea C-shaped cartilage, C-shaped cartilage,
C-shaped cartilage. C-shaped cartilage. Okay. Traakiyaa tokko tokkoon gaafa gargar baastanii maayikirooskoppiidhaan qorumsa irratti islaayidii maayikirooskoppii jala sii godhanii isin gaafachuu danda'u. Kanaaf tooftaa kana fayyadama. Ishi. Kaartileejota jiranidha jechuudha. Kanaaf kaartileejii of keessaa qaba. C-shapediin bakka prominent feature for traakiyaadha. Kunniin kaartileejii kan jiran agarsiisanii kaartileejota jiran agarsiisanii kaartileejotadha kunniin. Ishi. Isaan kunillee kaartileejicha prominently agarsiisu. Tokko tokkoon ciliated columnar epithelium arganna asirratti. Achi seeromuusinus cell arganna asirratti. Hyaline cartilage arganna. Sanaan booda fibroelastic tissue arganna. Asirratti. Trachea epithelium, ciliated, non-ciliated cells. Note the difference in size between cilia and microvilli on the surface of non-ciliated cells. Kan arganna jechuudha. Ciliated partidha kun. Cilia kan jennu sun isaan kanadha. Electron microscopeedhaan gaafa ilaallu. Cilia in more detailed. Cilia kunillee ciliaawwan jiranidha. Isaan kana kan maal godhanii kan dastii alaa seenuu trap godhanii gara alaatti deebisanii jechuudha. Kunillee electron microscopeedhaan gaafa ilaalludha. Marga kan fakkaatu jechuudha. Kunillee isuma. Kana microscopic structure of lung and bronchial tree gaafa ilaallu. Ileum of each lung receives the following structure. One main extrapulmonary bronchus, pulmonary artery, vein, lymphatic vessels kan hundumaa hin argina jechuudha. One main extrapulmonary bronchus ni argina yeroo laangii gara walii isaa fudhannu jechuudha. Pulmonary artery, vein ni argina, lymphatic vessels ni argina. The main lung tissue formed of lobes and lobules housing the different part of bronchial tree, which are main intrapulmonary bronchi, bronchiole, respiratory bronchioles, alveolar bronchioli. Kanneen ni argina bronchi, bronchioli, respiratory bronchioles, alveolar bronchioles.